ባዳነች ፋንታ ነው ገባለሁ ሰማ ትፈልጋለህ እንዴ መሪሞን እኔ ኢትዮጵያን ባስተዳድር አሁን ባዳነች ፋንታ ነው ብገባ የሰዎቹን ቤት አላፈርስ የሰውን ቤት አላፈርስ ሊያፈርሱ ራሱ ቢመጡ ተዋታፈርሱ ላለው ሰራለው እንጂ አላፈርስም ማፍረስ የለብንም እነሱ የኢትዮጵያ ሰው ሆነው እንዴት ነው ማፍረስ የለብንም እኮ የኢትዮጵያ ሰው ማሰቀየት በረንዳ ላይ መውጣት ምናምን አይቻልም አሁን እኔ በቲቪ ሳይ ሁሉም ቦታ ያፈርሳሉ አንዳንድ ሰዎች ደግሞ አታፍርቱ የሰውን ቤት ይሄን ማለት ተላዳነች ኦሮሚያ ነገር ለማድረግ ሚሰራ የተፈራው የትኛው ነው ብዬ ነው ኦነግ በስንትና ስንት አመት ታሪክ ውስጥ አንድ ወረዳም እንኳን አልያዘም እና ማለት አቅሙ የመገንጠል አቅም ላይ ፈርጥሞ ደርሷል ወይ የሚለው ነው ኦፌኮ በፓርቲ ደረጃ ያለ ይሄ ነው የሚባል አቅም ያለው የለም እኔ እስከምረዳው ድረስ ኦሮሞ ፖለቲካ ውስጥ ባሳለፍኩበት ወይም በማቀው ልክ እኔ ኦሮሞ ፖለቲካ ቀብሶ ወረከና ሀጋልዩ ሃይሊ ሂከቺሱ ወን ጀሩ ኮን እንዶፊን አኮመሲኑ በይታን ቀብሶ ለፋ ኑቡቂሳን ሞቱማ ኑቡቂሴ ሚቲ ኦሮሞ ኑቡቂሴ ዋን ጀሩ ነገዳ ከሲ ቱሬ ሀከሱማ ፊንፊኔ ከሳሞ አዳነቺ ኑዲደ ከጀሩዳ amma waan garana manyatu daima xiqqa wogga sadeeti isa keessan waan dubbatame waan ajanda guddaa ta'e jechuudha dhiyeenya kana mee waa'ee mucaa kana dhuguma mucaa kun ofirraa kaasee dubbate asumarratti waan dhugaa ibsu takka jechuudha viidiyoo isaa kana keessatti akkasuma beetiin xiqqashoo nu harkaa siigattee intalli tunkaa hedduu beekamtee zaban kana gara oromummaatitti kanas dhufte tiim lammaa wajjin jijjiirama kana keessa dhufte jechuudha waa'ee isii kanas mee waliin ilaalaa inni kaan isarratti duulaa inni kaan ammoo dhugaadha jedha kaan isiidhaaf dubbata akkasuma uummata keenyaa kan Suudaan keessatti rakkataa jiru haala hama Suudaan keessatti deemaa jiru wal qabata jechuudha waa'ee kana waliin ilaalaa abduu moobaayila biraay bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isiniin jedha jalqabarratti uummata keenyaa kan Suudaan keessatti rakkataa jiru biyya namaa keessatti jireenya baqaa keessatti lolli biyya sanitti namarratti ta'uu miti kan lubbuu namaa galaafataa jiru haga ammaatitti uummata keenya karacha keessa jiraatu keessa lubbuu nama shanii olitti dabre jedhama as keessa jaartitu jira kan gartee bakka dalagaa bakka kuulii dalagatutti achumaan gartee riphee rasaas narra hin bu'iniidhaaf gara beelaatiin ilmaan isaa osoo maal jettu inni achitti hafee haati achitti haftee osoo ilmaan mana jirtu kan akkasitti gargar hafee lakkoofsan qabu jechuudha wanni Suudaan keessatti deemaa jiru kuni waan suukanneessaadha waan gartee haala hama baqataa miti ummata biyyattiitiifuu yaaddoo guddoo kan ta'e jechuudha waan nama ajaa'ibsiisu waan ummata kana jechuun seenaa isaanii dubbatuufi miti warri kun warruma kaleessa gartee akka lammaa fi abii isaanitti harkarraa afaan keessaa wal fudhateetiin nyaataa ture mee ilaala siyaasaa Afrikaa tana jechuudha warra kaleessa akkasitti kubbaa waliin taphataa ture akkuma lammaa fi abii isaanitti jechuudha arran tana kunoo dantaa aangoo qabadhaatiin walitti garagalanii ummanni akkasitti qabsaa'ee akkuma gartee Oromoo sanitti Umar al-Bashir ofirraa buusee ummanni biyyattii Umar al-Bashir kan caalu akkuma gartee Umar Suleymaan jedhee dargiin kufee dargiin caalu dhufee kan jedhu san waraanni isa ummata irratti wallolu waraanni magaalaa biyyattii kaartuun magaalaan tuni teennaa nutu ijaaree ummata keenyaa jalaa gubatti kan jedhin gaafattoo dhihoo kaabatti lolli deemfamu barattaa Tigreensi maqaleen akkan barbadoo inni jedhameetii jedhama waan isaan dafanii keessaa bahaniif jechuun ajandaa siyaasaa illee ta'uu danda'a gaaf sanni yaadattu ta'e jechuudha maqaleen akka hin gubanne jedhamee keessaa bahamee jedhama gaafa jalqaba osoo dhagaa keessaa asin deebiin jechuu kiyya eegaachi seeranii as deebi'an sanii gaafa jalqabaa takka ni hattuun osoo maqalee keessatti lolli hin ta'amin keessaa bahan magaalaan keenya akkan barbadoo inni jedhanii waan jedhuun jechuudha haaluma saniin booda kanarra yoo dirooniidha uummanni akka dhaamte malee magaalaan hin gubanne jedhama maqaleen keessa jechuudha amma uummanni kun ofii isaaniitii magaalaa isaanii barbadeessaa jiran jechuudha maaliidhaaf aangoo ofii qofaaf jechuudha lubbuu nama 200 oliitu bade jedhama nama kuma hedduutu madaa'e jedhama mee tilmaama isin lola magaalaa keessa jechuudha namni akkas gartee lafa qabatee sanuu magaalaa guddittii keessatti amma babal'atee fakkeenyaaf amma kaleessa
xiqqasho gammannee ture jechuudha. Lolli sa'a 24 akka dhaabbatu namni gartee alatti hafee akka mana galu jechuun lolli kun tasa eegale waan ta'eef namni gartee kan bakka dalagaa jiru achumaan bakka dalagaatti hafee kan gartee ala gabbee achumaan alatti hafee waan ta'eef namni bakka gartee haartaa ka ala jiruudhaan akka mana isaatti galu lolli sa'a 24 akka dhaabbatu jedhamee ture garuu lolli sun osoo hin dhaabbatin hafee lolli itti fufeeti jira jechuudha. Garuu addunyaan dhiyyaati jirti. Uummanni Afrikaa kuni akkuma gartee lola biyya keenya san harka guddaa ka addunyaatu harka micciiree dhaabse jedhama. Yoo akkasitti harka micciiranii dhaabsan ta'e malee lola hamaa lola fokkataa jechuudha. Jiranaalonni kaleessa ofii isaaniitiin waliin nyaataatiin turan waliin ta'aniiti Umar al-Bashir illee kan gartee akka inni cabu sirni Umar al-Bashir akka cabu kan godhe illee jara kana jedhama. Har'a ofii hammoo nyaata jira. As jidduutti duuba uummanni keenya haala hamaa keessa jira jechuudha. Biyya baqaa biyya gartee duraa sodaataa keessa jiran mee namoonni biyya namaa keessa jiraatan laala. Awurooppaa fi Ameerikaa miti biyya dimokiraasiin jirtu miti keessattuu Eeshiyaa Afrikaa keessa namni jiru biyya baqaa keessatti sodaataati lubbuu isaatiif jalqabumaa sodaata haala akkasii gammachuun hin jiraatu jechuudha. Irratti ammoo hogguu lolli itti ta'e akkam bakka gartee namni keenya hedduminaan kuma hedduun keessa jiraatu keessaa Suudaan isii tokko ka biyya ollaa Itoophiyaati biyya gartee achi keessaan karaa Liibiyaa baqataan achi keessaan karaa Ijiptii deemuudhaan hedduminaan bakka namni keenya hedduminaan keessa jiraatudha. Kanaafuu waldagatuun qabnu sagalee waliif haa taanu lubbuu nama 5 oliitu dabre jedhama gara nama 10 oliitu madaa'ee jedhama namni keenya jechuudha achi keessatti baay'ee tokko nama yaaddessa. Kanaafuu waldagatuun qabnu sagalee waliif haa taanu sin jechuu barbaadeeti. Kan biraa waan dhiheenya kana ajandaa ta'ee ture beetiin tunis nu harkaa xiqqoo sigigaatteeti maalootu biqee fakkaatti. Lidatu ayyalaa katabbii dheeraa inni dhiheenya kana qopheesse lidatuun kun ka Joohariin murkuudhaaf natti fakkaata katabbii san kan inni dhiheesse katabbii dheeraa Joohar kan gartee sagalee jijjiirame karaa OMN ittiin qophaa'e quba qabduumi innis akkasumatti katabbii dheeraa tokko kan inni katabe san irratti ajandaa guddaa ta'ee ture keessattuu waa'ee Oromoo Itoophiyaa irraa haa baraarru akkuma gartee Biraanuu Naggaa jedhe sawwaan sanii wal fakkaatu warra gartee Itoophiyaa Oromiyaan muramnaan Itoophiyaa wanni jedhamu hin jiraatu kanaafuu irraa baraaruu qabna kana uummanni dhaabuu qaba kan jedhu jechuun waa'ee ganaxalaa jedhu irratti jechuun beertanyoota Oromoodhaa Itoophiyaa irraa baraaruu qabna kan jedhu irratti jechuudha. Waa'ee kana irratti duuba beetiin gaafatte beetiin tuni kaa gaafii jajjaba gaafachuudhaan beekamti namoota siyaasaa jajjabaa akkanaa kanneen Oromoo keessaa isii fi guyyuu abbaa jirmaati namni akka gaariitti gaafachuudhaan jechuun kabiraallee jiraatu danda'a garoon isaan lameen kana hedduun dinqisiifadha jechuun gaazexeessota gartee akkas jajjabaataniitiin nama sanis jechuudha dhugaa keessaa baasu yookiin ammoo dogongorsiisuudhaan fatanaatti tahan jechuu kiyya gaafa jalqabaa Jooharillee akkanumatti gaafachaati turte eega wal baran kana xiqqashoo kabajjeeyyuu jechuudha lidatullee garuu kabajaan gaafatte ta'uyyuu ammoo maalii wanni sodaasitti ta'u ka jedhudha kan isin gaafatte as keessatti amma fakkeenyaa fi ABO'n hagaarraatti waggaa 50 qabsaa'ee waradaa takka yookiin ammoo qabalee tokkoyyuu qabateetiin harkaa hin qabu ammatti wanni sodaa gartee biyya ganaxaluu jedhuuf waan gahunatti hin fakkaatu oofee kunis hangaan an beekutti ijaaramanii sadarkaa gartee itti akkas gartee yookiin ammoo biyya bulchuu ganaxaluu jedhu hin gahanii bilisiginnaa moo maal sodaatte kan jedhudha. An kana dhibee beetiin noormaalii jechuun paartii irra dhaabatteetiin akkas jettee yookiin qabsoo Oromoo qabsaa'ota Oromoo xiqqeessuun suni sirri jedheetiin hin fudhu. Amma namoonni hedduun dhugaa jettee maal jechuu dandeessan. Qooyi ABO'n fakkeenyaaf amma OFEKO'n ABO'n qabsaa'ee biyya qabachuu yookiin ammoo paartii xaqalaa ministeera irraa haga gartee wucci guddaa ministeeriitti ijaaramee akkasitti gartee deeme qofaadha biyya qabate kan jedhamu. Amma fakkeenyaaf biyya kana keessatti haga ABO'n qabsoon eegalin biyya san keessatti eenyutu an Oromoodha jedhee of beeka. Naannoon Oromiyaa jedhamu kun ni jira. Afaan Oromootiin barachuu afaan Oromootiin dubbachuu waan jedhamu kun ni jira. Naannoo Oromiyaa jedhamee kanarra gartee Oromii akkanatti halkanii guyyaa itti maratu ganaxalama wannummaan jedhame kun maal irratti dhufe fakkeenyaaf Oromoon naannoo isaa ofiif bulchuu waan jedhu kun eessaan dhufe qabsoo Oromoo kanaan himi waradaa qabachuudhaa fi qabalee qabachuudhaan maaltu waliif fide hawaasa akka ta'e hin beektu qabsoon Oromoodhaa hawaasa. OFEKO'n abdiin isaa hawaasa arran tana ijaaramuu mootummaan dhorgu mootummaadhaan mallee ijaaramuu kan dhorge beektiin akkamitti wallaalte kan jechuun akkoo gartee Jawaar yeroo takka jedhe torban takkatti paartii Shankoora fakkaatu ijaara jedhee ture osoo paartii OFEKO kanatti hin makamine osoo akkas ta'u mootummaan maaliif fedhe fakkeenyaaf amma waa'ee ABO HD warra karaa nagaatiin qabsaa'u ka Daawud Ibsaa haga ammaa warra Abdii Raggaasaa hidhaa jirami OFEKOnis hogganoota gubbaa gadhiisan malee haga ammaa hidhaa jiranii maa hidhan duuba kana ijaaramanii jabaatanii aangoon harkaa fudhatanii uummata natti kaasanii uummata qaba warri kun uummata kana dagatte jechuudha beetiin qabsoo Oromoo akkasitti hin xiqqeessite jedheeti yaa tarii dhugaadha akka tokkotti ta'uu danda'a. Lidatuun ammatti waan kana qabsoo Oromoo ittiin garafuudhaaf dubbate malee jechuun yeroo hedduu qabsoo Oromoo garafaa ta'e baran wanni keeyyatti 39 isaan jedhanii ittiin naggadan kun jechuudha Oromoon ganaxalaa waan jedhu Oromoon biyyi diigaadha waa'ee ofii qofaa sababa beer sabii buqqisuu fi jechuudha warri kun beer sabii kana yaammatanii amman tana bar Oromoon jechuun qabsoon Oromoo akka gartee achi qofarratti hin daangooyne arganiitiin
amma inuma an amaara ninyi waan jedhu amma eegaran inni amaara ninyi jechuun amma eegaran iyyuu beeke jechuun amma fakkeenyaaf warri kaabaa jechuu kiyya. Kanaafuu qabsoon Oromoodhaa sadarkaa kana akka gahu godheyyuu qabsaa'ota maqaa paartii amma isiin gartee sadarkaa san hin gahu jettee saniin lidatu ammoo asirratti isii caala hubate natti fakkaata. Oolaanis amma sochii jabaa godhaa jira akeeka gartee ganaxxalaa yookiin ammoo fortoquu ka jedhu kana qabaa. Ofeekoonis hundi qabaachuu baatu iyyuu isaan keessallee gimmaasha akeeka kananii qabaa. An asirra dhaabbadheetii kaniin awwaan kana dubbadhe ka jedhudha. Ganaxxalaa yeroo jedhu kana nuuf hojjaa akkuma qoosaatitti jecha kan osoo jedhu jechuudha afaan Amaaraarraa qoosa akka qoosaatti osoo fayyadamu natti bareeti jira. Jechuun Oromoon biyya isaa ijaaratee Itoophiyaa diiguudhaa deemaa jecha lidatuun jedhe san duuba deebisaan lidatuudha. Deebisaa kan jecha gaafiin beetiin gaafate caalaan kan lidatuutu sirriidha jedheetii yaada. Maaliif jennaan ani akka waliigalaatitti dhuunfaa nama tokko osoo hin ta'in ilaalcha kana akeeka kana Ofeekoonis hangi tokko ni qaba. ABO'nis akeeka kana jijjiiradhe biyya mataa kiyyaa ijaaradha ka jedhu kana jijjiiradhe isaa jedhu hin agarre. Ofeekoo keessas ABO karaa nagaatiin qabsaa'u keessallee wanti kun bal'inaan adeemaa kana ayyoonni ifaa bilisatti lakki kun hin ta'u jedha hin dhageenye warra akka Leencoo fi akkasuma warra akka Johaar fa'aa qofatu waan kana ka jedhan dhagahe malee an kanarra dhaabbadheeti dubbadhe ka jedhudha. Akkamiin duuba isiin qabsoo Oromoo akkasitti tuffattee gartee paartii maali marroon fakkeenyaa fi qabsaa'ee gaafa dhufee qawweema qofaa waan hunda xumuradhaadha. Hawaasan qabaa hawaasa kanan ijaaradhee gara hawaasni kun fedhutti aangoon ka ummataati jechaatti ture fakkeenyaa fi jaalmarroon Ofeekoonis akkasuma jechuudha. Ammas osoo ijaarama itti dhiisanii dimokiraasiin jiraatee an akeeka kana qabaan har'aa bitadhaa jedhee amma Ofeekoon torbaan takka keessatti maal hojjeta? Hin agarre beetiin gaafa dhiyoo gartee walii gadi Oromiyaa keessa deemaa turan sanna jiilli kaafaa'uudha. Kora guyyaa takka yoo yaamame hagasuma muudame maal waan adda maaliin humna akkasiin qabu humna akkamii maal baanti humna maali baanti bilisiginnaan fakkeenyaa fi gaafa qeerroon wayyaanee kuffisu san oppodiyoon gaafa samar bilisiginnaan ammaatu wayyaanee waliin jirti jechuun tiim lammaa ijaaramee faallaa ta'uyyuu waliin jirtimi gaafa gartee qeerroon tasa gartee wayyaanee gartee aangoo irraa darbu sanni bilisiginnaan maali oppodiyoon gaafa san fakkeenyaaf oppodiyoon gaafa san jechuun ijaaramtee kophaa isiitti akkuma oppodiyoon achi keessa osoo jirtu wayyaanee waliin qabsaawaa ijaaramtee tiim lammaa jiraatuyyuu akka ammaa kana bilisiginnaa taateeti jirti. Achi booda jechuudha. Achi booda oppodiyoon maan suni ummataan sodaachisaa qawwee ummata godhataa akka amma taankii fi baankii godhatan kana osoo hin ta'in ummata godhataati. Haala saniin sursuutaan fuuldura dhufanii ODP ta'anii ODP irraa bilisiginnaa ta'anii tiim ofii saniyyuu ari'anii tiim lamma sanuu diiganii haaraa bilisiginnaa ta'anii ijaaramanii akkamiin qabsoo Oromoo akkasitti diqqeessuun sanuu alagaatu fuula duratti akkasitti diqqeessuun sirriitti hin fakkaatu. Beetiin kaa gara Oromummaatitti kan isiin dhuftee jijjiirama kana keessaa wagguma afran kan achi durallee jechuun isiin numa jirti garuu hedduminaan keessattuu qabsaa'otuma Oromoo dubbisuudha warra akka joora kana haasawsiisuudhaan kan isiin beekamtu. Miidiyaa isii kanarratti illee eega gartee gara miidiyaa dhuunfaa isii kanatti as dhuftee gara beetii shoo kanallee eega banattee booda Oromoo keessaa namni isiin hedduu dhiyeessu Leencoodha. Anna dhibee Leencoo waliin sheer ta'aa chaanaal isii kun jechuudha naaf hin galu. Maaliif hayyoota Oromoo kan akeeka adda addaa qaban maaliif hin dhiyeessine naaf hin galu. Haa ta'u garuu diimaa nagahuutii fi Leencoo qofa dhiyeessiti yeroo hedduu. Kanaafuu beetiin yoo lidatuu hubachiisuudhaaf waan san soba ta'uu gartee halangee ittiin Oromoo garafan Oromoon biyya diigaadha. Oromoo waa'ee ganaxxaala waa'ee muramuu qofa haasawa. Oromoo waa'ee gartee cituu qofa haasawa malee waa'ee biyya ijaaruun haasa'u ka jedhu ittiin garafuu sabaaf sablamootaa wallolchiisuuf akka jedhamu yeroo hedduu Joharleen katabbii dheeraa isaa san keessatti haga tokko kaaseetti ture jechuudha. Yoo san hubachiisuudhaaf jette garuu hin beeku saniif jechuullee mala yeroo nuti gartee gaazexeessaa tokko namuma gartee dhiiga Oromoo qabu Finfinnee keessaa hin qabnu jennutti garuu isin ammoo akkas qabsoo Oromoo qabsaa'ota Oromoo akkas xiqqeessuun an sirri jedheen fudhu garuu ammoo saniif ennee irratti hin duullu hin qabnu Finfinnee keessa nama tokko hin qabnu gaazexeessaa Oromoo tokko hin qabnu jechuudha. Nama yookiin ammoo araada akka isii kanaa miti namuma tokko Finfinnee keessaa hin qabnu yeroo nuti jennutti jechuun akka miidiyaa miti yookiin ammoo waan gurguddaa miti akkuma gaazexeessituma Finfinnee san keessaa namoota jajjaba gartee gaazexeessummaadhaan akkasitti akka isii kanatti nama gaafachuu danda'an hin qabnu yeroo nu jennutti ammoo isin akkas qabsoo Oromoo diqqeessuun sirrii miti jedheetiin fudha. Garuu hammeenyaaf jechuu dhabuu dandeessi. Saniif inni ammoo irratti duullee haa baddu maal jechuu osoo hin ta'in mee warri afaan Amaaraa beeytanitti himaa ufaa sirreessitu yeroo biraatii fi ufaa eeggattu qabsoo Oromoo eeggachaa eega gartee gara Oromummaatti as dhuftee Oromoo isiillee ifaa bilisatti kan himatte waggoota afran kan achi durallee jirti eega LTV irraa buute ammoo eega kamataa isii baratte kan fa'aa Oromoo jabeeffachuu qabdi. Hayyoota Oromoo Leencoo qofaa miti hundayyuu kan garaagarummaa siyaasaa qabu kan adda addaa fiddee dhiheessiteetiin haasofsiisuu qabdi sila jeetii yaadan akka nama tokkootitti guddiftee show isii kana guddiftee gara gartee TV guddaatitti jijjiiruu qabdi gara LTV san caala yoo godhuu dandeessi jedheetii yaada. Kabira ammoo waa'ee daa'ima kanaati. Anka waa'ee daa'ima kanaati kan namoonni hedduun ajandaa godhatanidha. Dura tokkoffaa isheetuun yeroo hedduu
komodii isaa qofa osoo hin tahin daa'imman achirratti afeeretti kan inni dalagatu YouTube isaa kan inni shakkalatu jechuudha. Baay'ee hordoftoota hedduu horachuudhaan isaan Itoophiyaa keessa tooppirra jira jechuudha. Akkasuma miiliyoonaan guyyaa 4-5 keessatti fakkeenyaaf mucaa kanaan fa'aa miliyoona guddaa argate jechuudha view. Sababa mucaan kun view guddaan ittiin ilaalameeni amman tana immoo mucaa kana as deebisanii as keessaan waan kana gadi fidanidha. Akkam seetan namoota hedduu wanni kun waan hin jechuun ijoollee dandeettii uumamaa kan addaa dhalootaan qabdu kan itti fakkaatutu jira namoota hedduu. Dhugaadha ijoollee aktiiv haasa'uu beektu dubbatuu beektu. Eenyu nu bar inni mataan isaa guddaan sun illee yookiin waan isheetu ta'eef waan guddaa ta'eefi miti. Nama dandeettii haasa'uu beeku waan ta'eefidha kanas bahee haasa'u. Eenyu namni miidiyaatti ol bahee haasa'u nama dandeettii haasa'aa qabudha. Ijoolleen daa'immanis akkasuma jechuudha. Tan mucaa kana dhiqata waggaa 2-3 ni haasoitti. Haasoini kun ammoo maalinni ni qaraasifama ni barsiifama. Barsiisaa isaatiinis akkasuma gartee nama isa leenjisu yoo maatii gartee nama barate leenjisuu danda'u ta'eenis maatiidhaanis barsiisaadhaanis leenji'amee itti qophaa'amee yeroo dheeraadhaaf haxan qaraasifamee jechuudha. Caluma jedhee achirratti dhiyaateetumaan akkanumatti haasawa. Waa'een bashannanaa inni haadha abbaa haasa'uu barsiifamee jechuudha. Ana akka kiyyatti kuni ajandaa namaaf ta'a jedhee yaadu garuu doonkii tuubiin isheetuun mataa isaatti yaadanii dhiyeesseedha jedheetiin fudha kana malee waan daa'imaatii miti. Daa'imni kun yoo guddate waggaa 10 yookiin waggaa 8 waggaa 10 guddatume waggaa 12 akkas jennee akkas na fakkaata tilmaaman hin laalle umrii isaa achirratti himatu oola laata achirratti himatu oola hin dhageeffanne guutuu isaa. Duuba daa'ima kanatu waa'ee mana diigumsaa fi waa'ee mana ijaaramaa waa'ee buqqaatii sanuu waa'ee Finfinnee keessatti taa'amee ol ka'anii harkadhaanii fi bar meelaa lamma diraamaa warri kun kallattii argame hunda nuti amma osoo fakkeenyaaf amma nama kenna kan TikTok irratti Facebook irratti YouTube irratti haa ta'u yoo faallaa mootummaa deemee inni saba kanaaf sagalee ta'e namni hedduun ijatti diimeffata mee warra kana laala daa'ima waggaa 8 keessaanillee dantaa isaanii ibsatu jechuudha. Kanarratti ati uf qopheessitee anoo saba kiyyaaf akkamitti kan jedhu atillee kanarratti ilaaluu qabda malee anamma daa'ima kanatu akkas kaasee ofirra Adaanachi maalatti astaraalifaallee Adaanachi maalitti beeka yoo waa dubbanne daa'imti kun maaliif beeka amma hin barsiifame akkana Finfinnee kan bulchu ebalu Oromiyaa kan bulchu Amaara kan bulchu Itoophiyaa waliigala kan bulchu kana jedhamee itti himamee barsiifame malee maaliif beeka daa'imti kun. Daa'ima akkas fidanii achirratti ittiin nagaduuni isaaf dalagaadha. Amma fakkeenyaaf amma maatii daa'imaati akka garaana nyaatuun. Dura jalqaba daa'immanuma akkana sooshaal miidiyaa irratti fidaniitiin akkanatti shaashaa goosisummaanoo barumsa daa'immaniitiif akka bilaatan dhiibbaan qabu kan jedhu yeroo takka ajaa'ibanatti ta'an jechuun amma hedduu nagganni isaa kan doonkii tuubiidha amma daa'imman ta'eeti jira. Maaliifi karaa salphaadhaan torbaan takka keessatti waan inni durii gartee fakkeenyaaf baatii 2-3 argatu torbaan takka keessatti argataa jira jechuudha. Maaliif YouTube viewdhaan kan inni namaa kafalu waan ta'eef view waan duraan baatii 2-3 argatu amma daa'ima tokkorraa torbaan takka keessatti argataa jechuudha. San booda birrii 5,000 akkas daa'ima badhaafame agas argate shaashaayi haala akkasii chokoleetti jala kaayaa kanumaan shaashaa godhaa jechuudha. Kanaafuu warri daa'ima kanatu gartee ufumaa isaatii akkas dubbatee Adaanachiin akkas jedhee maalii godhe jettaniitiin akkasii yaaddanii diraamaa ta'uu isiniif haa galu. Bara achirratti inni diraamaa nama kun harkaa rakkishee. Fakkeenyaaf mucaan jalqabuma yeroo seene marii ta'uu barbaaddaa jedhee ilaalama. Bakki irraa eegalamee ilaala marii ta'uu barbaaddaa Itoophiyaan. Diraamaa salphaa diraamaa rakkishaati jechuudha. Mucaan gaafa duraanumaa diraamaan inni hojjete ka gaafa duraa haasawa isaarratti baay'ee tokko bareeda ture. Kun ammoo diraamaa baay'ee rakkishaati. Kuni waanuma isheetuun jedheedha. Akkana naa dubbadhu kan inni jedheedha. Eenyutu afaan si kaayee eenyutu dubbadhu ana dubbadhu siin jedhee jedhaan barsanuu laal. Akka jechuun wanni sun jedhamus ni beeka. Ana dubbadhu siin jedhee jedhaan. Mucaan akkasittuu beekee nama Addis Ababaatii miti. Warri waa'ee diigumsa lafaa kanaa rasaasni guddaan amman tana isaan waggaa kana keessa ittiin deemaa jiran keessattuu haga liyyuu hayliidhaan dhufin mee ilaala amma magaalaa Shaggar Haaraa hundeeffamtee Finfinnee keessa naannawa Finfinnee Laga Xaafoo Sulultaa maali jedhu kana hunda keessatti nagganni isaanii guddaan kana jechuudha. Amman tanallee dhaabbata jechuu kiyyaa fi miti haga liyyuu hayliin dhufe ajandaan isaanii tokko guddaan gara liyyuu haylii san achi jallatu jechuudha. Irra guddaa nagganni isaanii kana ture liyyuu haylii duratti jechuudha. Waa'ee naggada lafaa kana amma durallee akka wallaala kiyyaatti dubbadheetiin ture warri silaan kana dhibaman fakkeenyaaf Finfinnee keessa nuti haga dhalannee as genne akkanumatti agarre Finfinnee haaraa abdee ta'a yeroo gartee naannoon tokko ijaaramee guddatee naannoon sun gara misoomaatitti jijjiiramaa yoo arra fakkeenyaaf mana xixiqqaa mana qorqoorroo mana biyyeedhaa akka ta'u ta'ee waggaa takka lama booda diigamee gara mana hammayyaatitti jijjiirama kam akkana ta'utti agarre kun akkamitti dhaabata mee biyya kam keessatti dhaabata saan ka jedhuan Itoophiyaa amma fakkeenyaaf Itoophiyaawii laayif beektaa ifarsin jedhama daa'imti kun mee ilaala an akkami jechuun maaliin maajikii wayitii an Itoophiyaa himan wanni jedhamu kun maaliin jechuun seeraa olii Itoophiyaawii wanni jedhamu kun maalinniidhaan jinnimmaan kun maalinni kan Itoophiyaawii jedhamaa oolu kun
Fakkeenya afaan Adaanachi fedha ofiitiin dhuunfaasiitiin akkana diide waan seera qabeessarratti manni qabalee hin diigaminii mi'amma namni akkamitti jira. Ayyaanni warra kanaa maaliin inni fakkeenyaaf tilmaamamee sinummaa namma. Yoo Itoophiyaawii ta'ee manni qabalee tokko yeroo haara'amuu barbaade hin diigamu. Fakkeenya afaan Shaggar keessaa nu qofatu diigamee jedhan amma isaan jechuun Oromoo waan taaneef diigamneedha. Ofii caraqaadhaa beeka isaan diigame jedhan kun haga akkanatti ijaaramee bareedu kana maal eeganii. Ijaarame bareede ijaarame fokkifame ijaarame caraqaadha. Ati maa ijaarte biyya namaa keessatti maa ijaarteef itti gaafatamta hidhamuu dandeessa yakkamaa ta'uu dandeessa biyya seera jiru keessatti jechuudha. Isaan kan ibiyaan mootummaa amma isaan amma mootummaa amma bulchaa jiru kana mootummaa seeni jechuun mootummaa diktaatara jettee fudhachuudhaa fi mootummaa jechuun mootummaa waan seenatti hin fakkaatu ani dhugaa dubbachuuf akkaataa waa'ee beekii biltsiginnaa deeggaruu fi jibbuu fi maaliitii miti akkaataa warri kun itti deemu ilaala daa'ima waggaa 8 illee osoo hin hafini nama buqqaasanii nama jala diiganii Adaanachii fi Maliktii kana dabarsaa Addis Ababaa keessa mee mucaa waa'ee Addis Ababaa maaliif beeka mee kifla katamaa kan beeka Addis Ababaa keessa jechuun inni fakkeenyaaf bakka biraatti dhufee daa'ima haasa'uu beeku jedhee maatiin isheetu barbaadee nu haasofsiise haa nu beekamu jedhee maatiin itti kenne haasofsiise barsiisaan isaa baatii takka baatii lama qo'achiise qo'atee dubbise waan itti kenname san dhiheesse achirratti beekamtii barbaadu san argate amma sababa beekamtii argateen ammoo kana keessaan ammoo isheetuun ol baafatee dubbifataa jechuudha. Adaanachi fedha ofiitiin osoo hin tahin akka seera biyyattiitiin miti. Anamma kanarratti Adaanachi dhugaa dubbachuuf kanarratti kan bira dhaabbatamuu qabu jechuudha. Mana keenya gartee kan biyyeedhaa diidee yookiin gara fooqiitti akkam taa'uu qaba. Mana biyyee san ta'ee taa'uu qaba Finfinnee keessa fakkeenyaaf. Finfinnee miti magaalaa biraa keessa manni qabaleedhaa yeroo gartee itti hajamee mootummaan bakka san misoomaa barbaadetti akkaataa itti uf barreerra. Mee amma isin hundi jira manni qabaleedhaa. Hayyee as qubsiifaman asii kaa isin as qubsiifamaa kana misoomaaf barbaada mootummaan hayyee kaa yoo fooqii irra ijaaruu dandeesse fooqii ijaara akkasuma mitartiin Itoophiyaadha. Kuni biyya biraa keessatti fooqii ofii keessatti mana wayii haaromfatuudhaaf hayyama baaftaa miti. Akkamitti akkanatti uffatame isaas mootummaan biltsiginnaa kun akkanatti uffatame. Warra kan akkamitti akkana garaa uf garsiise. Maqaa nagada Itoophiyaa jedhamu kanaan garaa uf garsiise bara gaafa wayyaanee san isaanii akkanatti wocumaan arginu uummata kana. Kanaafuu Adaanach Abeebee dhugaa dubbachuu fi karaa kanaanii jabaadhu itti fufi. Sifaara jirra. Sirrii jirta. Akkuma Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jedhee waan gaarii hojjechuu isii gama sirraa boo'ichi as dhufuudhaan kan nuti beeynuun yeroo gama sii boohame waan bareedu tokkotu jiratu beekama. Kanaafuu boo'ichi haga sadarkaa nama guddaa irraa haga daa'ima waggaa 8-10 boo'ichi waan cimee fi waan ati jabaattee hojjetaa jirtuu fi jabaadhu itti fufiisin jechuu barbaanna. Mee waa'ee boo'icha lafaa kanaan wal qabatee waan gruppii isaanii keessatti isaan isaan haasan wanni kun turee jirallee namoonni hedduun dhageessanii jirtan jedheeti jaalatanii ቪዲዮ ደቂቃ ተካቲ ሲን dhageessa ነገ ስልጣን እንኳን አማራ ቢዝ የሚፈልገውን ጨዋታ ተጫውቶ ህዝቡ ምናምን ካደራጀ ሶማሌ አፋር ምናምን ኪሳችን ከከታተትን በኋላ ደጋፊያችን ካበዛን በኋላ ይሄን ገመንስ በመንፈልገው መልክ አድርገን እንጽፈዋለን ለመቶ ዓመት እንዳይፈታ አድርገን አማራው እንዲያገለግል አድርገን ለምሳሌ አማርኛ ቋንቋን ያገሪቷ የብሔር jechuun Amaarriyoo aangoo qabatee Amaarriyoo gartee aangoo irra bahee jalqaba akkaataan gartee karoora waggaa 100 illee akkamitti akka Amaarri tajaajiluu danda'u karoora akkanaa kanaan deemna gruppii ijaaratanii gruppii keessatti kan haasameedha. ቋንቋ አደረግነው ማለት ተጨረሰ afaan wanti nuti godhuu qabnu afaan Amaaraa afaan federaalaa goona afaan Amaaraa afaan federaalaa goona jechuun dhumate jechuudha. Amman tan wanni boo'amaa jiruuf beekisanii yaaboo heer polotikaa wanni jedhaniif beeki kanaaf maaliidhaaf afaan keenya dubbatuu qabaa hundi afaan Amaaraa ta'uu qabaa waan jedhudha. Amma asirratti ከጥግ እስከ ጥግ ሰሜን ደቡብ ከምስራቅ እስከ ምዕራብ አንቺ በአማርኛ የመገልገል መብት አገኘሽ ማለት ነው። አንቀጽ 5 ስራ ቋንቋ ነው የሚለው እኛ የሀገሪቷ ብሔራዊ ቋንቋ አይሾ ዘጋ የቋንቋ ጉዳይ ጨር jechuun amma afaan federaalaa jedhama afaan Amaaraa garuu gaafa sanatti ammoo guutumatti kan gartee haga moggaatitti afaan Itoophiyaa takkattiidha goonaa. jechuun afaan Oromoo waan jedhamu jiru wanjala taata afaan kiyyaan dubbadhootu wanjala nyaata jechuudha gaafa sana jechuun amma itti dhufa waa'ee kanaati miti fuula አማርኛ ቋንቋ እንትን አለ ጥያቄ ያለበት ወይስ ዘጋን ማለት ነው። ለምሳሌ የመሬት አማራ ያን ሁላ ልዩ ዞን ያን ሁላ ልዩ ከተማ አደራጅተን ከጨረሰን በኋላ አማራ ባለው ቦታ ላይ የመሬት መብት ለምሳሌ ኢትዮጵያ ውስጥ መሬት የብሔር ብሔረሰብ ነው የሚለው መሬት የግል ነው አደረጃጀት የብሔር ብሔረሰብ ነው ካለ አማራውን ባለሀብት አደረገ የያዘው መሬት የራሱ ሆነ ማለት ነው። ኦኬ
ገመንግሱ ላይ ያሻሻሉ ስንመጣ እንዲጠቅሙ ነው ኦሬዲ ኮንትሮል ሊዩዞን ዋን ጀራሙ አማራፍ ናኖ ኦሮሚያ ራ አከሲት ጃራምኔ ሊዩዞኒ ከነ ከሲ ለፋ ቀብሲፈኔ ኑቲ አባ ለፋታ ታና አባ ለፋታ ሁዳፊ ሃልሰኒን ከሲ ከራሰኒን ደረጃኔ አመዱባ ወኒ ፈልሚ ኢሳን ኢረቲ ገገሳ ጅራ ወናን ገርቴ ዋን ከነ ኢሲን ደገፈቺሰፍ ማለኔ ወኒ ኢሳን ኢረቲ አዳነቺ ሰቻ ጅራኒፍ ወኒ ኢሳን ገርቴ ፈከናፍ መጋላ ሃሪያ ሸገራለ ቡቃኔ ማልታነ ጀዱ ፊሌ አከናት ፈካውታ እንዲፈ ማለና ጎዳ ሀገኑቲ ዱፍኑቲ አከማ ገርቴ ረብሻ ጎኔ ታው ቀምና ልዩ ሰን ኢጃሩ ዳፊ አማ ይረቁ በታጅራኒ ቤክሰና አማ ልዩ ሰን አማ ሁንዴ ፈታጅራን ወን አቲ ቤኩ ቀብዶም ኢሳን ሱሉልታ ፊ ሰበታ ፊ ለገጣፎ ለገዳድ ኢማሊ ዋን ጅራም ኮን ፍንፍኔ ቆፋ ቢቲበር አተማ ፍንፍኔ ቦታሚ ካኑማዩ ልዩ ዞኒ ጎና ኦሮሚያ ከሰት ልዩ ዞኒ ጎና ማሊዳን ይረቁ በኔ ጫራቃ ሳታው ማሊ ሳታው ቢተኔ ሳምኔ ሳታው ታቦታቱ ይረት ሮቤል ሀጀኑ ከረሞ በርባደ ሁንዳን ልዩ ዞኒ ጎኔቲን ይረቁ በቹ ዳቀምና ልዩ ዞኒ ጋፋ ጎረን ልዩ ዞኒ ዳከነታና መሬቲን ከአባቲ ዮኪን አሞ ከነማ ዱንፋቲ ዋን ጅራሙ ፊ የብሔር ብሔረሰቦች ይሯን ያኔ ፊ ኑት ልዩ ዞኒን ሱኒ ከብሔር ብሔረሰቦች ሰንኬሳ كيرنا تاع كان جب قبصور إساني كان وين أدانة شرات دولا مف يوكين أمو أدانة شفت أبقاتها وفي مثل يوكين أمو بلتقينا في أبقاتها وفي بتي بلتقينا دم تأسيتي جرو إسان أما قبصور إساني كان رتي كيسة واهي لفا يروك أمتي جني ما انتاني نمني بيجسام بولشا جرانا كخيجتي جني ما انتاني لفا أوروموتي في كنيسان قبصا جران كان بيهو قبضة لبرا لبتي كوني جباس بيتي يوكين أمو واهي أكيكا بارتوما أكيكا سياسة مالي لمتي قبصور إساني لفتي أوروموت آخرا كمين ليوزوني أوروميا كيسة تكمتي غونا إفابلي ستكون جروبي إساني كم بيجالاتي إجارة نانو أدد تناكس إيجتي لان كورابا مي بايد فيديو كوني شورا كان أما إسان حاجة دائما وجا سديت الرحاجة نامو قدرت تلك أبصو كان إسان قر أجرني في كلتي كمي وان كانوا جوفا تشيفني ليوسان قديد آمنا حاجة جاف عن قوتي فنوتي تيجي أبصون إسان يجودا أوروميا كيستي مقالة كيسبر أورومون بيلج أما ديوتر إيجالي مالي أكجرون مقالة كيس كان جرونيون كان كوباتي جرو كان قرتير كاكابو كناف أما أن يجود لفتنا مرة ديجامو كم مرة ديجامو أبوان جرو أكيد كاسين أباشو كيام تبيكان كايون إساني إسا كان عفيتشوا وند واهي لفا كانت تكنت أبصو إسان قرتني في كانان إنتي والكاساني جرو أماتي في أنجوك أبنده وقاري بافكتي بولشين واهي أفاني واهي لفاس وان هندا كاسين ميجي فني حركة كي نقل فني أكس قرانا كان جرو ركاون إسان كان في دائما كان سفيدني كان إسان أكس تي نقدني في تاري نمني قدان للمني نمني قدان إيجيني دلو تكيس اللي برو أنا كانت تجرا أما بيكي كان في دلو دائما كيس اللي يكون وأنا كانت تجرا دلو نكون أكمل تجرا دائما أكاس تجرا مياه مجانكم مالي بيك واي في فين تانين كان فو نقدا ورا كان نوتي هندي بينه nuti hundi beeyne dhimma paartii miti dhimma mootummaatii miti kuni gocha sirriitiin waan akkana irratti adanachuu wajjin dhaabbachuun waan sirriitiin natti fakkaata an akkas jedheetiin aman iyyi warraa dhufnaan wanni suni waan sirrii ta'uu beeyne nuti hundi bira dhaabbachuu qabna an abduu dhabduu moobaala piraay hanga qophii biraatti wal deebinutti nagaannaa tura